ما صفة الذكر الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ Zikriin Rasuula Rabbii irraa sabatee dhufee jiru بعد الصلاة salaata booda Rasuulli Rabbii akkamitti Rabbi zakkaraa? Zikriin Rasuulli salaata booda jalqabee zakkaru maal fakkaatti? Yeroo sadi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yeroo sadi qubatti akkanatti gartee Rasuulli zikrii godhaa jennee jirra. Yeroo akkaataa keefiyyaan Rasuulli zikrii itti godhu akkana jechuudha. Bismillah. Argitee, kanatti gartee hiikee akkanatti zikrii godha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kaana yacqidu alaa yamiinihi jetti riwaayaan Abi Daawud. Kanaafuu gartanii tasbii godhuun hin sabanne Rasuula Rabbi irraa jechuu, salaatullahi wasalaamu alayhi. ثم يقول صلى الله عليه وسلم: اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت ذا الجلال والإكرام jedha. Hiikkaa asitti deebina إن شاء الله. Dura finnee kana. Eegasii ammallee لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير jedha Rasuul Rabbi عليه الصلاة والسلام. Akkaataa Rasuuli Rabbi gartee zikrii itti godhu sani jechuu. Eegasii اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد yookiin ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد jechuu qara'a. Eegasii ammallee لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم qara'a Rasuul Rabbi عليه السلام. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون، لا إله إلا الله، له النعمة ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Eegasii ammallee لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون illee riwaayaan ni jirti. ثم نسبح الله 33. Eegasii gartee 33 سبحان الله والحمد لله والله أكبر، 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 سبحان الله والحمد لله والله أكبر. Akkanatti gartee yeroo 33 argitanii goonee 33 sadee yeroo 33 99mi. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 200 guutaa jechuu. Akkas godheeti Rasuul Rabbi عليه الصلاة والسلام. قل هو الله أحد yeroo sadi, قل أعوذ برب الناس yeroo sadi, قل أعوذ برب الفلق yeroo sadi, maghribaa fi subii booda akkas sadi sadi godha. Zuhurii fi akkasuma ishaadhaa fi asrii booda ammoo tokkuma tokko godha jechuu, suuratul mu'awwizatayn fi قل هو الله أحد kana jechuu. Eegasii gartee Rasuul Rabbi عليه الصلاة والسلام لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 10tti dabala jechuu jira riwaayaan sahihaa jechuu. Eegasii gartee ammallee Rasuul Rabbi عليه الصلاة والسلام eega kana jedhe booda رب أجرني من النار yeroo torba. Namni gartee رب أجرني من النار yeroo torba qara'e, ibiddillee Rabbi kadhattee, yaa Rabbi anarraa najaa isa baasi, yaa Rabbi anarraa najaa isa baasi, yaa Rabbi gartee ibidda kana anarraa najaa isa baasi jetti jedhan. Subhaanallah. Namni ganama Rabbi subhaanallah zikrii isaa fixee ka'ee رب أجرني من النار، رب أجرني من النار, akkuma Rasuulli jedhe kanatti رب أجرني من النار yeroo torba namni jedhe akkas jechuudha. Akkasuma eega kanarraa gartee zikrii kanarraa fixee ayatal kursiyyii qaraa Rasuul Rabbi عليه الصلاة والسلام. Ayatal kursiyyii ni beektan, irra guddaan, irra ulfaataan, irra jaallatamaan, beekamaan aayata Rabbii hundi isaatu jaallatamaadha. Irra ulfaataan Rabbiin kun baraa yaa jaran يخلق ما يشاء ويختار. Waan fedhe kalaqee ka'ee, waan fedhee kalaqe keessaa immoo waan ajaa'ibaa cuunfee filataa bar. Halkan kalaqee ka'ee halkan leelatul qadrii caalchise yaa jaran. Nama kalaqee ka'ee nabiyyoota caalchise yaa jaran. Nabiyyoota keessaa immoo rasuulota 310 wayii fudhate yaa jaran. Rasuulota 313 keessaa immoo ulul azmii warra shanan suuratul ahzaab jalqaba duraa irratti Rabbi dubbate. Suuratul ahzaab, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Iisa, Nabiyyunaa Muhammad صلى الله عليه وسلم, shanan kana Rabbi filate jechuu. Akka darajaa rasuulotaaf nabiyyummaatti jara kana filate. Maleekota keessaa Jibriiliin filate. Guyyaa keessaa Arafaa filate. Kitaabaan buusee shari'aa kana dura buuse keessaa Qur'aana filate. Rabbiin waan fedhe kalaqee ka'e, waan fedhe filata. Abshir, hin sodaatin, warra ummata keessaa filatame Rabbi si haa godhu. Akka ummataatti yoo gabbuune ulamaa'iidha filate Rabbiin. Ragaa dhaabe bar. شهد الله أنه لا إله إلا هو وأولو العلم قائما بالقسط. Malaayikaa fi ulamaanuu nagahani jedhe, akkan tokkicha ta'e ragaa naa bahanii jiran. Allahu akbar. Kanaaf Rabbul Aalamiinan subhaanahu wa ta'ala waan fedhe keessaa waan fedhe filata. Akka Qur'aanaatti agartanii Faatihaan filameet, akka aayataatti immoo Aayatal Kursiyyiin caalaa ta'ee filatame. Kanaaf Rasuulli salaata isaa higguu salaatee ka'u tokkollee zikrii isaa fixannaan Aayatal Kursiyyii hin dhiisu. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. نقدسن كان الله أكبر. Shayxaanni jedhan waan na gubee daaraa na buuse keessa waan akka Aayatal Kursiyyii na gubeen jiru jedhan. Allahu akbar. Shayxaanni mana Aayatal Kursiyyiin itti qaraame, firaashii Aayatal Kursiyyiin itti qaraame itti dhiyaachuu hin danda'u jedha jaan. Shayxaanni maali gaatu maleekaa taate ka yoo kana eeggatte, insha Allah. Akkasiifu Aayatal Kursiyyiin dhiisanu Rasuul Rabbi salaam. Eegas booda'o Aamana Rasuulu namni halkan cufa qara'e ayata lama ka xumura Suuratul Baqaraa. Suuratul Baqaraan beeytaniimi kabajaa isaatiif darajaa isaa. Aayanni macarrashaa sun xumurri lamaan آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون ka jedhu sun achi kaasee haga xumuraatti ayatuma lama. Namni halkan cufa ayata sana, suuraa ayata san lamaan qara'e, ayata gaggabaabdu san lamaan, halkan kana keessa wanni inni fedhe hundaafu isaaf gayaadha jedha Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Isii kanallee Rasuulli halkan ni qara'aa. Eegasi ammallee gartanii maal qara'aa jennaan, قل أعوذ برب الناس، برب الفلق، قل الله أحد kanallee ni qara'a Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu gartee jajjabaannee azkaara keenya kana gartee qara'uun bareeda. ويستحب ni jaallatama سبحان الله والحمد لله والله أكبر jechuu kana haga namni baratutti salaata booda jamaadhaan ol fuudhanii jechuun agartee jaallatamaadha. Kanaaf agartee duuba adada tahliilaatiif tasbiihaa kana immoo harka irratti jedha Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. لأنهن مسؤولات jedhe. Dhagar ni ajaa'iba Rabbii kan. لأنهن ayatatti harkattiin kan kee kun gaafatamtuudha. Yaa ijoollee kiyya, naa qabadhaa, na jabaadha. Aya harkattiin kun lamaan gaafatamtuuf jiraatti. لأنهن مسؤولات ومستنطقات haasa'i jedhaan Rabbiin guyyaa qiyaamaa. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Hin Rabbiin suuraa gartanii Yaasin keessatti hin jenne Rabbiin guyyaa nuti afaan isaanii cilim, harkaaf miilaan dubbadhu guyyaa nu jennu dhufuu jiraata, ni dubbatanii ragaa ifi bahu jiraatan jee Rabbiin. Kanaaf agartee zikrii keessan سبحان الله والحمد لله والله أكبر، سبحان الله والحمد لله والله أكبر، أستغفر الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، كلمتان حبيبتان إلى الرحمن ثقيلتان في الميزان خفيفتان على اللسان. رسول ربي عليه الصلاة والسلام yaa jecha lama bareeddu ka akkaan Rabbi jaallatu, ka miizan irratti ulfaattu, ka arraba irratti immoo namaaf salphattu, salphoodha arraba irratti ulfaattu jechuu. Isin sun isii kam yaa Rasuulallah jennaan, سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Isii kana ka Rasuul Rabbi alayhi salaam. Jecha laman dhiisina ka akkaan jaallatamtuu taate Rahmaaniin biratti, ka akkaan agartee ulfaattuu taate miizana guyyaa qiyaamaa kafa lubbuun as nama geesse, ka akkaan immoo jechuun si namatti hin ulfaanne bar kalimaa lama bar, سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Maaltu si dhibee afaan kan kee waan biraa oofayyu kana dhiiftee eega Rabbiif Rasuulli akkana isin jaani صلوات ربي وسلامه عليه. Kanaaf agartee isin tun agartanii harka irratti jechuu gaariidha. لأنها مسؤولات ومستنطقات يوم القيامة. Guyyaa qiyaamaa haasawuuf jiraatti. Harki kun haasa'i jedhanii haasaatti gadhiisuu jiraatti bar, ragaa baati bar, miilatti ragaa baati, garaatti ragaa baati, farjii qaama saalaatti ragaa baati, arrabatti ragaa baati bar. Kanan dubbanne ati akkanan goone ati jettiin harkaaf miilli. قالوا لم شهدتم علينا. Aboo Rabbi sinaa balleessu, yaa harkaa yaa miilaa, maaliif ragaa nutti bahaa jettan? Silaa walumaan gubannaa yoo gubachuu taate jedhanii gaafatan jedhan. Jennaan Rabbi maal jee Quraana keessatti? أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. الله أكبر. وهو خلقكم أول مرة. Isin Rabbitu isin dubbise duniyaa irratti miti. Arrabni fooni dubbataan turre duniyaa irratti. Arra anallee Rabbiin na dubbise, ragaa ofitti bahuun dirqama kiyya jetti jaan. Allahu akbar, yaa Rabbi nu sattar. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله أكبر. Kanaafuu tasbiiha heddummeessaa jedhan. Eega kanarraa fixxanii ammoo du'aayii gartanii kadhadha. Du'aayiin salaata boodaa jaallatamtuudha, taqabbalamtuudha, filatamtuudha, hin deebitu insha Allahu ta'ala. Isii sanarra jabaadhaa jedhan. Kanaaf insha Allah ta'ala du'aayiin agartanii duuba ikhlaasaan waan gaarii, halaala nyaatanii, halaala uffatanii, halaala dhuganii, Rabbi sodaatanii, ibaadaa ofii qabaatanii, salaata booda yaa Rabbi jedhan, mustajaabu du'aa, abshiruu bilkhayr. Kanaafuu insha Allah ta'ala warra halka ol fudhatee Rabbitti harka ol qabatee harki isaa duwwaan deebine Rabbi sinaa taasisu. Amiin yaa Rabbi. Azaanaa fi qaamaa jidduu jirra ammallee, wadu'aan jirra ammallee, waa Rabbii dubbataa jirra ammallee. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا ربنا، يا إلهنا، يا خالقنا، يا رازقنا، يا واجدنا، يا موجدنا، يا واجد، يا ماجد، يا واحد، يا أحد، يا فرد، يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واجعلنا من المقبولين الفائزين في كل خير، واستعملنا في طاعتك يا أرحم الراحمين، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. ما صفة الذكر الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ ذكر رسول ربي الراسبتين فجر بعد الصلاة، صلاة بود رسول ربي أكمت ربي ذكرها. ذكر رسول صلاة بود جلق بذكروا مال فكاتي؟ Yeroo sadi astaghfirullah, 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 yeroo sadi qubatti akkanatti gartee Rasuulli zikrii godhaa jennee jirra. Yeroo akkaataa keefiyyaan Rasuulli zikrii itti godhu akkana jechuun, bismillah, argitee, kanatti gartee hiikee akkanatti zikrii godha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kaana yaqidu alaa yamiinihi jetti riwaayaan Abi Daawud. Kanaafuu gartanii tasbii godhuun hin sabanne Rasuula Rabbi irraa jechuu, salaatullahi wasalaamu alayhi. ثم يقول صلى الله عليه وسلم: اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك ذا الجلال والإكرام جدا. هيكا سيتي ديبنا إن شاء الله در في النيكانا. إيغسي أما لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير جدا رسول ربي عليه الصلاة والسلام. Akkaataa Rasuul Rabbi gartee zikrii itti godhu sani jechuu. Eegasii اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد yookiin ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد jechuu qara'a. Eegasii ammallee لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم qara'a Rasuul Rabbi عليه السلام. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون، لا إله إلا الله له النعمة ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إيجاسي أما لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون إلا رواية مجرتي. ثم نسبح الله 33. إيجاسي قرتي 33، سبحان الله والحمد لله والله أكبر، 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 سبحان الله والحمد لله والله أكبر. Akkanatti gartee yeroo 33 argitanii goonee 33 sadee yeroo 33 99. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 200 guutaa jechuu. Akkas godheeti Rasuul Rabbi عليه الصلاة والسلام. قل هو الله أحد yeroo sadi، قل أعوذ برب الناس yeroo sadi، قل أعوذ برب الفلق yeroo sadi, maghribaa fi subii booda akkas sadi sadi godha. Zuhurii fi akkasuma ishaadhaa fi asrii booda ammoo tokkuma tokko godha jechuu, suuratul mu'awwizatayn fi قل هو الله أحد kana jechuu. Eegasii gartee Rasuul Rabbi عليه الصلاة والسلام لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 10tti dabala jechuu jira riwaayaan sahihaa jechuu. Eegasii gartee ammallee Rasuul Rabbi عليه الصلاة والسلام. Eega kana jedhe booda rabbi ajirnii minan naar yeroo torba. Namni gartee rabbi ajirnii minan naar yeroo torba qara'e, ibiddillee rabbi kadhattee, yaa rabbi anarraa najaa isa baasi, yaa rabbi anarraa najaa isa baasi, yaa rabbi gartee ibidda kana anarraa najaa isa baasi jetti jedhan. Subhaanallah, namni ganama rabbi subhaanallah zikrii isaa fixee ka'ee rabbi ajirnii minan naar, rabbi ajirnii minan naar, akkuma rasuulli jedhe kanatti rabbi ajirnii minan naar yeroo torba namni jedhe akkas jechuudha. Akkasuma eega kanarraa gartee zikrii kanarraa fixee ayatal kursiyyii qaraa rasuul rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ayatal kursiyyii ni beektan, irra guddaan, irra ulfaataan, irra jaallatamaan, beekamaan ayata rabbii hundi isaatu jaallatamaadha. Irra ulfaataan rabbiin kun baraa yaa jara, yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar, waan fedhe kalaqee ka'ee waan fedhee kalaqe keessaa immoo waan ajaa'ibaa cuunfee filataa bara. Halkan kalaqee ka'ee halkan leelatul qadrii caalchise yaa jarana. Nama kalaqee ka'ee nabiyyoota caalchise yaa jarana. Nabiyyoota keessaa immoo rasuulota 310 wayii fudhate yaa jarana. Rasuulota 313 keessaa immoo ulul azmii warra shanan suuratul ahzaab jalqaba duraa irratti rabbi dubbate. Suuratul ahzaab, nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi Muusa, nabiyullaahi Iisa, nabiyyunaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shanan kana rabbi filate jechuu akka darajaa rasuulotaaf nabiyyummaatti jara kana filate. Maleekota keessaa Jibriilii filate. Guyyaa keessaa Arafaa filate. Kitaabaan buusee shari'aa kana dura buuse keessaa qur'aana filate. Rabbiin waan fedhe kalaqee kan waan fedhe filata. Abshir, hin sodaatin, warra ummata keessaa filatame rabbi si haa godhu. Akka ummataatti yoo gabbuune ulamaa'idha filate rabbiin ragaa dhaabe bar. شهد الله أنه لا إله إلا هو وأولو العلم قائما بالقسط. إيه ملائكة في علماء نجاها نجد أكن توكيتشة رجانا باني جرن. الله أكبر. كناف رب العالمين سبحانه وتعالى وان في كيسا وان في فلتا أك قرآنات أجرتني فاتحة فيلمت أك آياتات مو آية الكرسيين چالا فلتمي. كناف رسول صلاة سايبو صلاة كوتو كل ذكري سافتنان آية الكرسي هنديسو. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. نقدسك الله أكبر. شيطان نجرا waan na gubee na gubee daaraa na buuse keessa waan akka ayatal kursiyyii na gubeen jiru jedhan. Allahu akbar. Shaytaanni mana ayatal kursiyyiin itti qaraame, firaashii ayatal kursiyyiin itti qaraame itti dhiyaachuu hin danda'u jedha shaytaanni. Maali gaatu malaayikaa taate ka yoo kana eeggatte insha Allah. Akkasiif ayatal kursiyyiin dhiisanu rasuul rabbi salaam. Eegas booda amana rasuulu, amana rasuulu namni halkan cufa qara'e ayata lama ka xumura suuratul baqaraa. Suuratul baqaraan beeytaniini kabajaa isaatiif darajaa isaa aayanni macarrashaa sun xumurri lamaan آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كجدو سن أتشي كاسي haga xumuraatti ayatuma lama namni halkan cufa ayata sana suuraa ayata san lamaan qara'e, ayata gaggabaabduu san lamaan halkan kana keessa wanni inni fedhe hundaafu isaaf gayaadha jaa rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Isii kanallee rasuulli halkanni qara'aa. Eegasi ammallee gartanii maal qara'aa jennaan, qul a'uudhu rabbi nnaasi, birabbi lfalaqi, qul allah ahaduu kanallee ni qara'a rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu gartee jajjabaannee azkaara keenya kana gartee qara'uun bareeda. ويستحب نجالتما سبحان الله والحمد لله والله أكبر جچو كان haga namni baratutti salaata booda jamaadhaan ol fuudhanii jechuun agartee jaallatamaadha. Kanaaf agartee duuba adada tahliilaatiif tasbiihaa kana immoo harka irratti jedha rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Li'annahunna mas'uulaatun jedhe. Dhaga ni ajaa'iba rabbii kan li'annahunna ayatatti harkattiin kan kee kun gaafatamtuudha. Yaa ijoollee kiyya, naa qabadhaa, na jabaadhaa. Aya harkattiin kun lamaan gaafatamtuuf jiraatti. Li'annahunna mas'uulaatun wa mustanxaqaatun haasa'i jedhaan rabbiin guyyaa qiyaamaa. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. جن ربي سورة قرتني ياسين كيست جن ربي guyyaa nuti afaan isaanii cilim. Harkaaf miilaan dubbadhu guyyaa nu jennu dhufuu jiraata. Ni dubbatani, ragaa ifi bahu jiraatan jee Rabbi. Kanaaf agartee zikrii keessan subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar, astaghfirullah illee, laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, kalimataani habibataani ila rahmaani thaqilataani fil miizaani khafifataani ala lisaani. Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam yaa jecha lama bareeddu ka akkaan Rabbi jaallatu, ka miizan irratti ulfaattu, ka arraba irratti immoo namaaf salphattu, salphoodha arraba irratti ulfaattu jechuu. Isin sun isii kam yaa Rasuulallah jennaan, subhaanallah wa bihamdihi subhaanallahi alazim, subhaanallah wa bihamdihi subhaanallahi alazim. Isii kana ka Rasuul Rabbi alayhi salaam jecha laman dhiisina ka akkaan jaallatamtuu taate Rahmaaniin biratti, ka akkaan agartee ulfaattuu taate miizana guyyaa qiyaamaa kafa lubbuun as nama geesse, ka akkaan immoo jechuun isii namatti hin ulfaanne bar kalimaa lama bar, subhaanallah wa bihamdihi subhaanallahi alazim. Maaltu si dhibee afaan kan kee waan biraa oofaayyu kana dhiiftee eega Rabbiif Rasuulli akkana isin jaani salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi? Kanaaf agartee isiin tun agartanii harka irratti jechuu gaariidha. Li'annahaa mas'uulaatun wa mustantaqaatun yawma alqiyaamati. Guyyaa qiyaamaa haasa'uuf jiraatti harki kun, haasa'e jedhanii haasaatti gadhiisuu jiraatti bar. Ragaa baati bar, miilatti ragaa baati, garaatti ragaa baati, farjii qaama saalaatti ragaa baati, arrabatti ragaa baati bar. Kanan dubbanne ati, akkanan goone ati jettiin harkaaf miilli. Qaaluu lima shahidtum alaynaa? Aboo Rabbi sinaa balleessu yaa harkaa yaa miilaa, maaliif ragaa nutti bahaa jettan? Silaa walumaan gubannaa yoo gubachuu taate jedhanii gaafatan jedhan. Jennaan Rabbi maal jee Quraana keessatti? أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء، الله أكبر، وهو خلقكم أول مرة. Isin Rabbitu isin dubbise duniyaa irratti miti? Arrabni fooni dubbataan turre duniyaa irratti. Arra anallee Rabbi na dubbise, ragaa ofitti bahuun dirqama kiyya jetti jaan. Allahu akbar, yaa Rabbi nu sattar. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، الله أكبر. Kanaafuu tasbiiha heddummeessaa jiran. Eega kanarraa fixxanii ammoo du'aayii gartanii kadhadha. Du'aayiin salaata boodaa jaallatamtuudha, taqabbalamtuudha, filatamtuudha, hin deebitu insha Allahu ta'ala. Isii sanarra jabaadhaa jedhan. Kanaaf insha Allah ta'ala du'aayiin agartanii duuba ikhlaasaan waan gaarii halaala nyaatanii, halaala uffatanii, halaala dhuganii, Rabbi sodaatanii, ibaadaa ofii qabaatanii, salaata booda yaa Rabbi jedhan, mustajaabu du'aa, abshiruu bilkhayr. Kanaafuu insha Allah ta'ala warra halka ol fudhatee Rabbitti harka ol qabatee harki isaa duwwaan deebine Rabbi sinaa taasisu. Amiin yaa Rabbi. Azaanaa fi qaamaa jidduu jirra ammallee, wudu'aan jirra ammallee, waa Rabbii dubbataa jirra ammallee. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا ربنا، يا إلهنا، يا خالقنا، يا رازقنا، يا واجدنا، يا موجدنا، يا واجد، يا ماجد، يا واحد، يا أحد، يا فرد، يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن.